Obboleettiin tiyya bira jirti, obboleessi kiyyaas dhufu jira. Saniifuu naaf mijaa'u. Boroo dhufte irra jiru. Abadan har'a hafuun hin ta'u. Ati har'a maaliif akkaan manaa gabbahu akkana barbaada? Adeera naan jetti. Adeera dhabe. Keessummaadhaas naanni? Keessummaadha isa. Dhiiroo wayina beeka. Akkan jaarti qabu fa'i wayina beeka. Sheexanni asumarraa eegaluu deema. Hai, obboleessi kiyya garuu nama ati beektu si fakkaate moo? Hello, Bareeddu koo ni dhufte moo ni hafte? Eessatti nafa jetteeti? Si baallame? Nama akka keetii kana baallamee waan hin hafu sitti fakkaadha? Hayyee. Osoo dhufuu baate har'a mee akkam si fakkaata? Yoo boruu dhufte warra hin jiru? Maaliif egaa? Obboleettiin tiyya bira jirti, obboleessi kiyyaas dhufu jira. Saniifuu naaf mijaa'u. Boroo dhufte irra hin jiru? Duuba ana sana maaltu na galcha? Waa'ee ana obbolaawwan kee wajjin wal arguu dhufa? Si wajjin wal arguu dhufa malee. Khalaas eegee ati jetteefuu khalaas xiqqisho turi kottu. Ee dilallee miti xiqqishuma turi. Abadan har'a hafuun hin ta'u. Hayyee eegee jetteefuu. Yoo. Daraartuu teenya maal godha jirta? Televiziyoona ilaalaa jiru. Firraa kana dhiisi deema irra shirshiree gabbee deema hiriyoota kee bira gabbee. Lakki televiziyoona ilaaluu fadhaan. Kun maal sii godha deema gabbee haa deema bashannana haati xiqqoodhaa mee namni bara ijoolleen yoo hin taphanne sammuu tanaa jeeqamanii beektaame. La an televiziyoona ilaaluu fadha. Deema bareedduutii deema Filma filma bareedaa deemu jira. Maallaqa na siif kana yoo feete. Maallaqa illee fayyaatiif ilaaluu jira irraan balleessin. Har'a yoo tolaan mana kanarra gabbaatee yoo qilleensa boqonnaan furanne gabbaatee qilleensa furachuun dirqama waan sitti ta'e yoo didde dirqinsi gabbaaseetiin waan hin obboleettii xiqqoo taate qilleensa furachiisarra. Saniifuu ammumaan tolaan gabbee. Ati har'a maaliif akkaan manaa gabbahu akkana barbaadda? Si yaadee barbaadduuti akka ati qilleensa furattuuf ati bara xiqqoo shoora manarra xiqqoo shoora gabbaatee qilleensa furachuun barbaachisaadha barsitti dirqama bar tanan beektu akka. Galatooma hedduu naa yaaddaati. Ati har'a gabbaa ofiin deemtuu kaa akkasiimi. Salaamee. Yoo amma haatee qilleensa furachuu baatte har'a dhiyoo tana ni beektaami mucaa waliin si arke san haa. Obboleessa keettis. Akkam ta'uu keeti? Wanni siin jiru barbaadu mana keessatti harshagamtee hin taa'in sanaaf si yaada bara waan biraatiif miti. Amma khalaas beekee beekee. Ammaan tana ati nama yaamtellee beekeetiin jira. Gatti sirra deemi. Siisaa deero. Adeera naan jetti. Adeera dhabe. Akkamitti kabajaa naan dhabe? Adeera ana soddaa ishii obboleettii ishii fuuchuuf deema. Ajaa'iba qabdi. Adeeroo adeeroo naan jette. Ijoollee guddisa badde. Gandi Oo dhuftee maal maaltu jira? Irraa obboleettiin tiyya. Ayyee. Narraa deemuu jettee dirqii Allah yaa kariimti narraa gabbaati. Sossobee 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 itti guutee kijiba itti guutee katakkaa gadi bee jennaan arra gabbee jeetti lakkaan karadde karadde. Kun hundi siif jecha. Maaliif hin gad ba'u jette qoy? Akkam na godhaa jette mee naa himi mee. Nan gaafatin akkuma keetti quba qaba waan kana waan sanii hin beeku waan kana shakkiteensa akka ati dhufu jirtu kana shakkiteensa maatti beeka gabbee gadi hin ba'u ka duraan yoo gadi hin bee jette histiira gootee gabbaatu arra gabbee sila hanqeessi karadda kasa rabbi karadde rabbi waan guddoo rakkoo waan guddoo naa kan sila. Hai hai. Siisaa deero. Adeera naan jedhe. Obboleettiin kee kun. Guddisa baddeen se'an. Maa ati qabdeet yeroo tokko tokko hin sunxuuxiin. Wayitti wallaala isla akkasuma bar. Bas obboleessatti na himatte obboleessi nan dhiisu ree isii xiqqoo tana qabannaan akkamitti nama sirri xiqqishaa tumte naan jaa nan dhiisu ree na ajjeesa. Guddisatti hin sunxoonne. Guddisa hin tolchuu ree obboleessi kee. Lakki akkasillee miti bar seeraan nu guddise ammoo wal kabajaan nuun jeeqa. Xiqqishaan guddaa kabajuu guddaanis xiqqishaa kabajuu akkasitti. Duuba idda hangafaa fi qixisuu wal kabajaa jedhe qixisuun hangafa kabajidda jedhe maaliifin ati gad bahinaa itti gad baatee galinnaa itti galtee maan deebinere. Fuutu suuraa guddisoo beektaa hin cabin hin baqin jaanii fi maaltiin beekaree. Ijoollummallee itti jirti sanii fi saayaaboo nama hin dhageessu miti waan akkamii kana. Garuu akka beekte amma. An nagaadha garuu amma sana dhiisiiti dubbii dhufeef dubbii akkattamaati mitiire sana dubbii sana fidheeti asii deema dafe maal jette mee akkam jette. Dubbii dhiyoo tanaa moo? Itti yaadallee ammoo ati akkam jette ree? Ani egaa amma akkan jedhe beektaa waa hunda mijeessee haala hunda mijeessee dhufee akka yeroo gabaabaa keessatti akka jenne sana akka goonuun barbaade. Akkam jechuu keeti mee na ibsi. Jechuun akka waddafnee wal fuunu jechuu kiyya kan waa biraan miti. Haa ilmaa akka jajjeertammoo garuu ati. Egaa wal barannee hoogganaa amatti akka hin guunne nuti maal akka jajjeerte yoo xiqqoo xiqqoon tarkaanfannee yoo turan jiru. Maal beekaa ani yeroo dubartii babbareedduu arge waan ta'e qabi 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 naan jetti kan. Hee ammaan dura meeqa qabde qabde. Aa akkas jechuu kiyyaa miti hin dogongore hin dogongore. Jechuun kiyya ani yeroo dubartii bareedduu suuma beekaa nama biraan se'in suumani yeroo bareedduu nama bareedduu akka keetii kana naan arge bakka dafee fuuchuun barbaada kanaaf malee waa biraati onneen kiyya kuni dafiitti fuudhi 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 naan jetti kanaaf yoo akkatti turre hariiroo keenya kana sheexaaniin dhufee gidduu keenya seenee laal akkasitti keessa waliin laaqee akkasitti waliin laaqee booresseeti akka nuti waliin fuune waliin nurkaa godha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جنة لك تتنمى يا الشيطان لأنه جد اللي سينو بالله تاو سينو بالله يادوني تنشكل. Akkas jedhin akkasumaan jedhin sheexaanni keessattuu bakka kanatti hin hanqatu dhufeetuma ilaala akkasumatti laaqee akkasumatti laaqeeti gargar nu baasa waan akkasitti bakka hin kennani. Kanaafuu osoo sheexanni hariiroo keenya kana hin diigne tolchiteetti yaaduu qabda. Ani barti yaade akkamitti illee na gaafatte yoo obboleessa keetti hin meessisuu taalaksatti namallee nama keenyallee hin. Odoo ati obboleessa yoo tokko illee wal arkeen gatteessa illee waliin bariin akkamitti wanti tun akkamitti taatiree jirjira. Amma akka jirjirta garuu hin jirjirin. Sheexanaaf iddoo kennuu hin qabnu gargar nu baasa. Aga yoo sheexanaaf iddoo kennu. Ayyaantu keessumaa mana jiraata? Keessumaa mana jira. Haa. Haye shaffee. Shaffeen anaa miti bar. Ani sharaafi bar. Si walirraa sirkaa fakkaate malee. Obboleessa isa kaanii beektaa sun? Laa waan hin beeku qabu bar. Nama maqaan shaffee tokko na fakkaatetumaan jee malee hin beeku. Keessummaadha silaanni? Keessummaadha isa. Yeroo wayina beeka. Akkan jaarti qabu fa'i wayina beeka. Sheexanni asumarraa eegaluu deema. Hai obboleessa kiyya garuu namaatti beektu si fakkaate moo akkami? Lakki inni garuu keessummaadha. Keessummaadha laaltee nagartuusa. Eenyu eegu jira deemaa asi moo eenyu bira dhufe sila laata? Si bira dhufe bara lakki nu bira dhufe. Ati amma keessummaadha? Keessummaadha. Keessummaa fagooti moo silaa keessummaa dhiyooti? Keessummaa fagooti moo dhiyooti silaa? Walumaa keessa. Akkas hin jenne namni beektaa hoggaaniif dhufu nama bira namarraan nama bira dhufa laata? Silaa keessummaa manaa ta'uu si garree eenyurraa dhufte silaa bakka kana? Kanaafuu anatu karaa guuttatee dhufneeti. Guuttadhee tan dhufa dhiifa manarraa ta'a. Hundaafuu karaa guutuu dhufoo turan gulii booda nuti si dhufe malee ati dhufilla ati dhageessee akkasii deem akkas hin jenneeti. Keessummichi kun numa keessummaa eessa harkattee oslaa? Sitti mujeetiin isa biratti ammas sitti makaanii barna bira dhufe. Kanaafuu kan inni akka mi'a nama gaarii miti inni kun. Ani akka nama obboleessa gareettis qalbii isin cabsu jeetiin waa hunda osumaan beeku sirraa use garuu inni kun bar maqaan isaa eenyu sin jee ni beekta? Maqaa lama qaba bar inni tokko keessaa sharafi bar. Eessumaa nama akkanaatu ijoolsi barsiise. Nama jaartii saddeet qabu. Hasaglaffaas godhachuu si barbaadu jiru. Hee? Sharaf jechuun bar nama kanaati bar. Ati wayi beektaa? Hee? Sumarraa dhugaadha. Jaartiin qabu naan hin jenne ree takkallee fuudheen beeku naan jee harkallee beeku naan jee. Hin qabu jeetuma si fuudhaa bas osoo dhibballee taate. Ati immoo saglaffaas godhachuu deemaa laata. Har'a maaluma irratti himu jirtasa? Sumarraa dhugaadhaa obboleessa kiyya. Laal amma silaa nan dhugoomsitu tarii duruu jaalala si qabsiisee jiraate faadha. Amma beera isaa san keessaa takkaan beekanaa. Inumaa jaarti isaa beeytaati. Bar sharaf namni isan beene hin jiru bar isaan nama hin beene malee. Akkas taanaan waan inni godhe kana dila irraa kafaluu hin qabaaniif. Sharaf obboleettii teessanii wajjin maal godha olii gad deddeema. Ati illee quba qabdaa dubbii. Yaa bu'aa ta'e edaa quban qabdu bar yeroo takkaa miti hin arge yeroo 5 oliin arge bar quban qabdu. Duuba kan yeroo dheertuu quba qabdu maaf natti himuu dhabde ree? Yaa aboo gaafaan an jala deddeemsanis irraa na dhorkitaa. Sila akkasuma na dhiiftee niin eega ture. Maaliin godha jettee? Ka'anaahu jalaan biste isa jalaan bisuu dadhabda. Obboleettii tee 9ffaa godhachuu deema. Yoo obboleettii tee haa jaartii 9ffaa godhatu dhiifte malee jalaa dhorki dafi. Eega akkas taate mitiyyoon teetiiti jalaa dhorkodhu. Yaa Aadam keenya yoo boodana garagaltee hoo maal ittiin beekatteeti? Abadan sitti garan galu duraanuu waa'ee jaalalaa mitiyyoo habarsiise sihi mitiyyoon si dhabnaan sharaf qabatte na fakkaatti hogguun laalu kanaaf summiin tee sun keessaan baane waan taateef ta sharaf gubbuma jirti gadi hin buune amma jalaa deebisuun si qabdi laal. Isa irraa dhorkuun sin dhibiniiti bari yaa Aadam si kanaatu bari nama namne amma gara na gara mee atummaan ukkata isaan jalaa baasee sheexaanni keessuun si garagalee na garagaltee hin beekameen ammumaan tana baay'ee naasee. Laal Iskandar keenya tanaaf abadan numa yaaddee laal sheexaanni a'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim jennaan nama kutanaan. Ergasiifuu anarratti dhiisi naa waa hunda fixa. Obboleetti eegaali? Haa obboleessa kiyya. Akkin jetti? Kannuma ati naaf itti kun maal immoo? Kannaallee nama kannaa ajaa'ibaa takka osoo hin ta'in lamaffaa siif jiru kottu lalme. Lamaffaa moo? Ana obboleessa keenya beeku waan nan ta'e. Isaa kana kanaaf fidde kun maal asii godha? Maal asii godha? Niin ta'a malee. Ati akkamitti mana keenya dhufta? Akkamitti mana keenya seentee waan dildila na gootee ni irraanfatte? Obboleettii hin jarjaraniiti daal gattaa ilaal. Maal taasa? Narraan faamneen si yaabadha. Kennaan fide bara isaa miti. Kennaan guddoo gara dhufu jirti laal. Maaluma isaa? Namummaa ani jibbu silaa mana keenya kana fiduu baatte. Isaa miti isin hin jenne kennaa walii dhufaa jirti. Hin jarjarafatin laal. Ati garuu dila kana maaliif akkana na jibbite? Waan na goote hin beektu isaa ni irraanfatte. Akkam akka naan jettaa'u. Waan takka sin goone sitti fakkaatte malee. Kijiba kee quufeetiin jira deeqifadheetiin jira. Na dhageessaa laal amma dhugaa. Akkaan duraan si dhiisee deemus obboleessuma keetu na godha. Ammaas akkaan si deebus obboleessuma keetu na godhaa jira. Hee? Obboleessi kiyyaa nama akkanaati dubbiin tun dhugaadha. Ta gaafa sanii bar dilee miti gaafa san laal ati ijoolleedha jeetiin hagumaati. Jabaattee sammuudhaan waa yaadu jeetiin isa sirraa dhorke malee ammumaafin si ol kaa'e laata gaafa saniis ammaafin si ol kaa'e malee achiin sirraa bisuuf miti. Gandi? Dhuftee? Kottaa. Taayi. Asin teesse asin teesse. Taayi jechuun. Taayi. Laal kennaan asii miti honoo laal. Maali tun? Kennaan tana? Dubartii akka tiyyaan kennaan afuutu jechuun maal jechuudha obboleessi kiyya maali kun? Laal kennaan addaa tan dubartiin hafteeti jettu haadha mana sharaf keetiiti. Reefu mana isaas si keessa jaartii xiqqoo bira siin hin jenne baalama seeneen turre sanumaan Iskandar itti ergee akka sharaf as dhufee jaartii isaa asii fudhatu godhe laal. Kanaaf Iskandariitu akka isin as dhuftu godhe jira. Obbolee dhuguma dubbiin ati jaartii sharafi? Irraa maal qabda meena? Lakkii uumaa irraan qabu itti si bilbilaa'u akka fudhattee deemtu. Ati sharaf jala jala turte. Hayati sanuu jaarsa kee wajji dubbatta? Haa akkasii miti dubbiin laattanuma nan sin geessanii qabbanaa jettee mana aariin qabbanaa. Jaarsa keetis fudhattee deemtaan asuma. Hayati qabbanaa sanuu naa jetta? Hayi sharaf habiibi. Hayi sanuu habiibii jettaafi bakka ayyaamta? Qabbanaa isiin jenneen. Jaarsa kee bar as dhufee akkasii fuudhu si godhu jira malee waan biraatiin miti qabbanaa'e. Habiibisiin habiibin si ana. Dhaabbadhu haati maal taatee obbolee jaarsa keetti si yaamu jira akka ati furfurattee deemtu faayi maal akka naa lolu. Sanuu habiibii jettaafi akka yaamta. Qabbanaa'e siin hin jenneen. Jaarsa kee bar as dhufee akkasii fuudhu si godhu jira malee waan biraatiin miti qabbanaa'e. Habiibisiin habiibin si ana. Ati ilaalama bilbiliitii fi akka Hadijaa isaa tana dhufee nurraa asii fudhatutti bilbilee akka dhufu godhu. Habiibi habiibi jechuunis. Haa aloo sharru yaa sharamee kiyya habiibi hattu haa dhiyoo tanaas obboleessa kiyyaa si aarse. Ma ee. Obboleessa kiyya illee si aarse arra obboleessa kiyya hin jiru haa kutee walaa hin jiru inni. Hayyee tamaam hayyaa sharafee kiyya nuun hin turin hayyee hayyee siin nuun. Hiriyaa kottiin jira malee waan biraatiin deemu. Wasirti sus habiibi jecha habiibin kee ana isa akka nama habiibi hin qabnetti habiibi jecha maal. Ati achuma irraa dhaabi yaada biraa nutti hin kaasanii yoon fari yaada biraatiin jijjiiradhaa ciccee kaasan. Ni jijjiiratta. Lakkii gattaa micoon sassabutti hin jira barna isiin sabu jira jaarsa nama maaltu godhaame kabraa guutu. Siyaa deemu irraa rafnime isaan siyaa. Hayyee. Shariif kee. Dubbii sana akkam goote kun? Ani siin jedhe. Godhe godhe koonuma seereeti. Goote? Godhe. Akkam goote mee xumurtee jirta? Haa nama jiraas. Gattaa sharaf gattaa. Ah, keessummaa sharaf sharaf. Mee asumaan naa taa'ila asiin taa'ime. Baga bita ga'an si fide. Baga isinis baga nagaan na'e. Bari dhiyoon kana eeyyama kee malee as seene beekta. Adhaan tana gaa waa hunda xumureera. Arra bar badhaasa badhaasaan si qopheessee maal ati qophooytee dhuftaa miti anaatu qopheessee si eegu jira badhaasa lamaffaa si qopheessee lama. Maal badhaas kan maaliiti? Osoo hin beekin waan gaggaarii hojjedhe sila. Badhaasni kan maaliiti laata? Akka keetii kana bar badhaasni lama lama miseensa faan kan namaa fi mee maati maal agarree? Maal waan akkamiiti? Mee gara mirga keetii kana akkana miladhu mee? Mirga kee ilaali. Waa tokko hin jiru gaa mirga. Gara mirgaa maal jirani? Gidaara malee waa tokko hin jiru. Mee gara bitaa kee kana miladhu mee? Gara bitaa? Bitaa kanas naa miladhu. Bitaa maali? Maaltu maal ta'aa jira? Maaltu maal ta'aa jira? Jaartii tee dhugaa fudhattee deemta kaa. Ahaa. Qo'aasi yoo an sin hin agarsiifne jaartii kiyya bira waan gootan. Waan jaartii kiyya gootan hundaa'u ni himtan. Garuu waa tokko sin goone miti waa takka sin tuni harkaanuu sin qabanne miti waa takka illee. Ni agarta yoo isin irraa hin baasne. An namaa miti. Waan goone itti lallabini jaartii tee fudhattee. Qo'e ati fa'a sin beekamti jaartii bira jiraadhaaf malee sin tuqu amma jaartii biratti si agarsiisa yeroon kophaa si argadhe. Qo'e argitee? Ayyee. Fudhadhu deemin. Ayi. Agartee mi? Jaartii bira nan tuqin jechuun bara akkasiin na xaqqasaan gartu. Iskandar. Hii akkamiin sin baasu? Iskandar. انتهى اللعبة. Maal jechuudha? خلاص انتهى اللعبة. Naaf hin galle bara wanni ta'e kun afaan kam haasa'u jirtu sa? Siin galle? Naan galle. Taphni hagaree tapha jirru kun dhumatee jira jechuudha. Jarra kutee amma? Ee kutan. Amma laa siitu hafe. Hay maal jiru barbaaddee obboleessa kiyya. Dhageessa obboleetti jedhan. An amma mana kana keessa ati na bira deemtee nama huccuu naa miicuun qabu laal. Ati laal hanga obboleessi kee jaaramutti mana kana keessaa bu'uun hin taatu laal. Ammaan ta'u Adam laal waggaa dura irra walii gallu san simatti himeetiin jiraan garuu shayxaanaa si seena siin jeetiin sitti himeetiin jira. A'uuzu billaahi hin jaanaan jette. A'uuzu billaahi san jii shayxaana santu si seenee jira ammaan tana. Amman juulaa Iskandar keenya. Jiini jetta Adam. La yeroon hin geenye yeroon jiru hin geenye. Adam jiini jetta shayxaanaa si keessa seenee jira jii. Amman juu. Siin baanaa bar. Amman juu hin jeeku. Adam rabbuma sodaadhu a'uuzu billaahi jii shayxaana ofirraa ofi. Amma yeroon juu hin geenye hin jeeku. Adam obsa fixadheetiin jira a'uuzu billaahi jii. Hin juu siin jee bara. Ni jettaa jii obboleessa kiyya. Akkana dubbiin kunoo jee أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. خلاص ما يتأنس حسابي له.